ሚዲያ ራጩ ፈኒ ከራ ተከቲ ኦኤምኤን ዲኑ ዳውታ ጅረን ኡመን ከየ ቢያላ ተኩማን ካኔ ዋን ጎዱ ቀምኑ ኡመተ ከየ ቢራን ዳበናሚ ብራንገሉሚ ኡመን ቢያላ ማል ጎዱ ቀባ ሰግለ ኡመተ ከየ ታጅራ ዋን ብራው ማል ጎዱ ደንዴን ዋን ፉልድረት ሙለኒ ዋን ዱዋን ሆጀተው ሐዋስኒ ዲያስፖራ ማልጎዱ ቀባ ዋንጂዱረቲ ያደገ ባባ ቶኮ ኦፕማሞ ነስትኑ ደበርሰሪ ኦፕማሞ ገራው ስትጂታ ሲያዳበ ሃዮን ከና ይናፋን ያማለፈት ሀገጋፈ ብልሶምኑቲ ኩንዱ ባሎጀታ ኩን አፎኖጀታ ኩን ከሳሮጀታ አከዚሚ ሂንገላ ሂንገላ ሂረፍና ገለቶ ኦሮሞ ጅርቱ ጅርቱ አጫሉን ኔሳ ካን አጄ ፈሜፍ ዋን ዱጋ ዱበቴ ሴና ሶባ ፈልሜ ስሬ ሴታን ዱ አጄ ስርቤ ቢየ ኮቲ ፈልሜ ታደሳ ብሩ ታአ ጄኔ አጄ ፈሜ ቢየ ኮቲ ፈልሜ ጃራ አባ ጋዳ ታአ ጄኔ አጄ ፈሜ ናንሶቤ አጫሉን ዱጋ ዱበቴ ዋን ዱጋ ዱበቴፍ ኢልማኒ ሳሰደን ሃደመነሳ አቦተሳ ኢራፉደም አምሴ አን ማቲ ሳቲፍ ቀቡ አጫሉን ኢልሚኬን ሴና ኩጀቴ ጎቶታት ማከመ ማሌ ሂንዱኔ ሴናንሳ ጅራታ ናንሶቤ ሰባብ ሰብላሚዋን ቢያከ የሰጅረኒ ፍጣም ሰንቀባ አቁመ ቡሌስ ጎኑ ረዲንጀ ኦሮሞን ጉዲሱ በከማሌ አጄሱ ኢምቤኩ ኦፊት ሲማቴ እራብቴ ቢያሳከ ሰጥቲ ዱሬዮ ተጎቹ በከማሌ አጄሱ ኢምቤኩ ቢያና ማራ ዳቄ ለፈና ማራ ፉዳቹ ኢምቤኩ ካዶፊ ከናፍ ማሌ ናንሶቤ ከናፍ ወር ኦሮሞን እስኛ ተጀደመ ሶበ እስኒት ሂም ኡጋጅሩ ሁባዳቲ ሴናራ ባራዳቲ ሰባብ ሰብለም ይዋን ቢየ ከየሰጅርተን ኦሮሞን ቢዝነስ ኢናም አጄሱ ረቲ ንርማነ ኢንርማቱስ ኦሮሞን ጅባራቲ ንርማነ ኢንርማቱስ ቢየ ሰናኩማ ጫሉን ስርባንጀን ኦሮሞን ኢትዮጵያ ኩፍተ ካሰማሌ እንዲገ ኦሮሞን ካንኒ ፈልሙፍ ምርግ ጅራቹ ምርግ ኢልመናማ አከከበጀሙፍ ካሉፊ ቆሆዶን ጠይካን ሰበብ ራስ ኦሮሞን ከንን ፈልሙፍ ላፍቲ አባቢሌሳ አካክሌሳ እራፉደቴ ኢትጣላቴ ብሊሳን ኢራት ቆቴ አከጅራቱ ኢራት ቶርሲፈቴ አከጅራቱ ኢራት ሆሬ አከጅራቱ ማሌ ለፈነማ ቶኮዩ ዳቄ ነመራ ሂንጋፈን ለፈነማ ፉዳቹዳፍ ነማይናጄብኒ ናንሶቤ ዳስፖራን ቢያላጅርተን ሴራ ሴና ማደርገገውን ከነ ወርብያ ከሳ አቦቲን ከኛ ጆሎን ከሰጅራን አርጋጅራ ለምሲ ዱአ ኢራቲ ሙርታዬ ጅራ ነሞን ወጋላማን ኦሮሚያ ከሰት ወጋላማን እርጊ አብያ አንጎቀበቴ ቦደ ዱአን ካን ወጋዲ ደሚቶር በደርባን ከሰ ዱአን አከሳን ጫላን ፕራይም ሚኒስተር ኢንዱራኒ ኃይለ ማርያም ደሳለኝ አፋን ሳቲን ኢንተርቪው ከነ ምርከኔ ሰጅራ እን ኩን አጄቻ ኢልማን ኦሮሞ ኢራት ላፍሰም ቪዥንን ኦሮሞ ዮኪን ጋፊን ኦሮሞ ዴቪኤ ረጀዴ ወርሶቡ ወራጋፊ ኦሮሞ ስርት ኪምበክኔ ጋፊን ኦሮሞ ናማቶ 4 ኪሎ ተርገኒ አንጎት ባሱዳ ናንሶቤ ሶብነ ጋፊን ኦሮሞ አፋንኮና አፋጋባ ከበጀሙ ቢያ አባኮ ረት ነጋና ጅራዱ ቢያ ናምቡቅስና ምርግል ማንማ ሃ ከበጀሙ አጄቻን ሃ ዳበቱ አከነማት አን ሃላካሙ ኤንማኮና ፋበረሙ አነቆፋ ፈዶንቴ ሰባብ ሰብለም ዋምብራቲ ታበረሙ ጀዴ ወጋ ዲፓውል ቀብሳቱ ሮሞን ማሌ ናማራ ኪሎት ጋጁ ዳፊን ቆብሶ ንቀብሶብነ ቪዥኒን ኦሮሞ ራከነማ ማሌ ሃ ዳራ ናማቲን ከነሙ ናንሶቤ ከረሁበነ ኦሮሞን የሮ አመቶ ኩማዳን ኢትቃብሳው የሮ ተኩማዳን ተኩታው የሮ ሲያሳሳ ሴራን ጋገፈን የሮ ሰባብ ሰብለም ይዋን ጭንቁር ፈማኒ ወራ ኡመቶ ተክባከ ሰት
Walaita, Gurage, Sidama, Gedo, Burji, Kambata, Hadiya, Benishangul, Warrinkan, Hundu Masaniti, Somalia, Dabalate, Afar, Sabah, Sablami, Wani, Topia, Kesigran, Enumanisani, Kabajamevi, Afansani, Kabajamevi, Enuman, Rabbisani, Kendesani, Vegame, Akanamutunam, Itena Matania, Kazan, Abatan, Absol, Mano Romoti, Damsi, Beg Totaf, the Gesitota Siasa, Romos, Kanuma, Ero biya jiran walin in abanna erotti angot isan base erot busas galatoma galatoma hamilen njaba gon yode hamilen in kamalen njaba din di hacalu bilisma oromoti ni lebiami haye ammas Harra wanda kefacu tu gari. Guyan tokon kenyan asum nulijir. Tokon kenyan garu yade tokon asum na wal kesa asum. Kanaf. Tofta motumba na biyi dokumentari kijiba wana dadda basani. Oromotu oromo ajese jechuf deman. Hachalu kharajese motumba biyi miti. Aye. Orang tikah kejaran tu aje semi. Ofi aje seni, ofi awalani. Hara orang tu aje sejarani. Semua kami pun. Kijiba. Umat kita yang nakan semua undendani. Undendah. Umat kita yang nakan semua undendah. Undendah. Kijiba tuat hat tuat malaka furatani. Ilmu kita yang aje seni, orang tu aje sejarani. Mautum majalah deman orang tu Hindiza. Ofi Triza. Amma toftan kapsoji jiramu kaba. Akazimi. Tofta duloma ti pelle firadalanin oromoj. Sobu kokodu indendani. Amma boden kokodemna. Amma mal guru kamna. Tofta after Simon. Kapso kenya biyafkesa wulitit anne. Akamiti demu kamna wanjiru. Yada gababa. Obat Israel fajir saya harus jiratan, nuf de bersar. Obat Israel fajir saya jiratu. Obat Israel fajir saya kerawat jirat. Tak apa boleh, jiratu. Aye surah kau nufne, serbus nufne, arra wal onnacisu nufne. Wal guru mesu fol jaruf absob harar egalu da fol genye kana beku kanu numartinu. Abi ya maj acalu ajese gafa jenu lafuma kane miti kanje raji ruato konsinu bachi sa nami martinu tu ban non deme hoya. Gafa acalu ntu nami cikuni wal tajiti baye wal tini jene gafa gadde sa ibsa tu ecu. Di nota kenya tu wal lufici sisu fajese jene. He already knows that you're not a Jesus. You're kin of your Jesus. You're kin of the Jesus. And I'm not going to do you know that again at Jesus. Yeah, it had a head or a note to fight you. Can I get you one beg to see our culture or a two name to get you ready. What is a do one of one? What is a yellow journal? Worry corando get Jason worried in my car or a ten. Wang kali cikun jadi ala wang berakut cun dan dani karena mereka dursela fakai wanisan bakasanit dia mana ni dubi karena galjo kapan dursela fakai warna dino tak kenyah di jadi dino tak biji berbadani makati mukasu kau fajura karena far rasbani ya romaria tantikirinya dan maria tu ya rosa jesus mana romnya ani mungkin maje curai kisa orang mufti kirinya tikai aja curai kisa Kanavi tu Abiy Ahmad Hachalu Ajjesus Abeyhinam. Abiy Ahmad Ajjese Yokinisa Ajjesis. Kanavi sa mormina weytu. Ichiti Adam Barbad. Koranno Adam Barbad. Achijira Chusin Kamnu. Ifara. Waan haasa wanille hanga walla ala itigani jira sabahani. Makansa enyu ture jere ni media udra jajjeni hanga walga fatam. Kopi gora jiru weytu. Kanavi ti. Wang kabatama rakane abi ajeze jer ajer ramale abi jibine miti jipa ada rakam ni nemu motokon sirna ni fideru fet nubal esu fadimu
qophaa'ee jira. Waan kana gaafuma dhufe eegale dureessa Oromoo maqsu, beekaa Oromoo maqsu, jeegna Oromoo maqsu, artistii Oromoo maqsu, aktivistii Oromoo maqsu irratti hidhatee jiruu kooti jedhetti bobba'ee jira. Kanaaf of duuba nu deebisuudhaaf murteessan of duuba moo nu deebisaa jiran kana beekaa yoo nuti mormine malee. Akka isaanitti of duuba nu deebisan mallattoo tokko isinitti himu. Jeneraala Dargii Wayyaaneen boojitee soorama bahee koorner galee suuqa keessa taa'aa tureti as bahee Itoophiyaatti qidamnu jedhaa jira. Of duuba waggaa 40 nu deebisaa jira qaallichi kun. Rasaasaan sinfinna jedhee ofii dubbachuurra namicha xurataa bayyaamee dubbachiisaa jira beektu. Nun fitu ofirraa lolla beektu. Ofirraa lolu duwwaatu furmaa. If duuba nu deebisanii bara meeqa of duuba nu deebisanii achi duuba sanarraa yeroo nuti qabsoo eegallu hanga nuti dhufnee isaan bira geenyutti aangoorra turuudhaaf. Kakuu haadha isaatii ebjuu haadha isaatii akka kanatti bakkaan gaa jechuudha qaallichi kun. Hin ayyamnuuf ni mormina. Ni dinnaa ni falmanna beektu. Hanga fedhe ta'a malee ni falmanna. Falmannaan aadaa keenya taatee jirti. Sirba Hacaaluu Hundeessaa hubattanitti yoo ta'e tafkiidhaaf utaalchoo kennee, geergoodhaaf miliqqee kennee, qocaadhaaf dhakaacha kennee, Oromoof maal kennee beektu qabsoo kennee fi hin qabsoofne. Dinnee falmina beektu. Jirra hunda baachaa yeroo jedhu gateettii gabrummaa baatu nuu kenne jechuu isaa miti hubadha. Jirra utuma isaan kana nu godhanii qabsoofne as geenye jedhaa jira ni qabsoofna. Utuu qabsaa'uu baannee maqaan keenyas lafarra hin jiraattu mallattoon keenyas eessattu hin mul'attu turte. Mallattoo keenya nuti dirreetti ol baafne amma suuqatti gad deebisaa jiranii dacheetti owwaaluuf adeemaa jiranii owwaalcha Hacaaluu irratti argitanitti yoo ta'e mallattoon dur dirree irra ture bakkaa dhabameera oolredii. Hooggantoota keenya bakkaa dhabamsiisuuf qophaa'anii jiru. Furmaanni nuti qabnu tokko qofaadha. Kennaa rabbiin nuu kennee jira. Gabrummaa hin fudhannu ni dinna. Ni falmanna agarumaatti. Namoonni hedduun jedhanii jiranii lola cinaacharra kana obboleeyyan keenyaa wajjin ollaa keenyaa wajjin gaggeeffamu adaraa rabbiirraa of qusadha. Nun baasu nurratti dalaga malee homa tokko nuuf hin godhu. Namni wayii aadaa jiraati beektu waanuun jedhanii miiraadhaan nu kakaasanii yakka keessa nu galchanii dhibee keessa nu galchanii qabsoon waluma naa baanetu nurratti deebi'a beektu. Tooftaa warraa kana ofirratti beekuun dalagaa jalqabaati. Haa dammaqnu yaasabaa haa dammaqnu waan nurratti dalagamaa jiru. Dammaqinsi kun keessaanis alaanis hojjetamuutu irra jiraata. Qeerroon magaalaa kana jirtan nuwarti nu miiraa qabna isin. Miiraa irra dabartanii bilchina haaraa akka horattanii isin gaafadha. Bilchina haaraa qabsoo kana tarkaanfii kan biraa kan tarkaanfachiisu dammaqiinsa haaraa horachuun dirqama nuti taateetti. Dammaqiinsi sun nama dur hin dubbisne dubbisi, nama dur waa'ee kee hin beekne beeksisi. Amma Hacaaluu Hundeessaa maaliif amma kana popular ta'e jedhee namni wayiisu gaafate. Can you tell? How many of you can tell? Why is Hacaaluu so popular? Why are you here protesting 3 days in a week? Can you tell? Akka jedhe jirra bullee bari arguuf jedhe. He is preaching hope to the oppressed people. Nama abdii ummataaf labsuudha beektu namni kun. Abdiinni ummata hacuucamaniif labsu kana ummatoota kan biroo hacuucamanitti himteeti. Dhageettiin kee ganda keessa mana kee keessa qofatu hin ta'in addunyaa irraa akka ga'u gootaa jechuudha. Kanaaf dammaqinsa keenya keessaan alaan bal'isuun fira horachuun dalagaa keenya ta'uutu irra jiraata. Wanni lammeessoo ani isinii dhaamu yoo hagam beektan yoo hagam jagnoomtan gurmooftanii tokko taatanii hin qabsooftan taanaan eessayyuu hin geessan. Har'a kaniin asitti dhagahaa jiru dammaqinsa Oromoo haaraatu dhalataa jira. Numartinuu abaluudha kan jedhamu kun. Dubbii tokkummaati dhaamsisa. Maqaansa waan fedhe ta'ullee nuti tokko taanu malee eessallee ga'uu hin dandeenyu. Kanaaf gurmaa'inni keenya kan dargaggeessaas kan dhalaas kan jaartiis kan dhiiraas martinuu bakka tokkotti luucca'ee humna uummachuu danda'uutu irra jiraataa adaraa keessan waan tokkummaa irratti hojjedha. Qeesiin masgiida dhaqii
sheekiin charchii dhaqe deemi oromoo dubbisii walitti hidhii walitti gudunfi qeerroo warri jettan kun warra ganda tokkooti moo warra amantaa tokkooti moo nama marasin keessa jira of sakata'a of ilaala nama isinii alatti hafee jiru deemaa barbaadaa fidaa itti galchaa sochiin keessan kan nama maraa ta'uuti irra jiraata gargar hin yaa'inaa walii wajji yaanu malee hinjifannoo tokkollee hin jirtu tokkollee lammeessoon dubbii hoggansaati beektu uummanni keenya dammaqus tokkummaa qabaatus hoggansa cimaa qabaatu malee eessayyuu ga'uu hin danda'u nama hogganee dura bu'ee karaa qajeelchee galmatti galuu barbaannu qaqqabsiisu murteessaadha sa'a ammaa kanatti hoggantooti ciccimoon karshallee galanii jiru kaan hidhaan wurii guutuu kaan du'atti murteessina jiranii dhaadataa jiran nuti ammoo wanni nuti irratti xiyyeeffachuu qabnu kan hidhameef falmuu qofa otoo hin ta'in leenjii barbaachisaa fudhattanii isin keessa nama kana keessa hoggansi dhalachuutu irra jiraata kanarratti hojjechuun dirqama hoggansi ba'uutu irra jiraata hoggansi kun gandaa kaasee hanga addunyaatti namni ganda keessaa hogganu jiraachuu mala namni addunyaa sadarkaa addunyaatti hogganu jiraachuu mala tokkoon tokkoon keessan dirqama fudhattanii wal sakattaatanii eenyu obsa qaba eenyu dandeettii qaba eenyu beekumsa qaba eenyu ogummaa qaba jettanii bifa sanaan gara fuulduraatti of baasaa hoggansa of keessaa dhalchaa adeemuun dirqamadha dirqama hawaasummaa nurra jirutu jira kana yoo hin goone gamaa gamanatti facaanee amnaa jechuudha hoggansa tokko jalatti luucceessuun dirqama kana jechuun dhaabileen siyaasaa hin jiran amantaan hin jiru jechuu miti beektu hoggansa tokko kan dhaggeeffannu qabaachuudha qabna kanaaf har'aa kaasnee irratti hojjennaa hojjechuu qabna walii yaafannaa galtanii hin taa'ina dhaamsi kiyya kanadha namni jedhu waan hin dhaga'inii fi I would like to thank the city of Calgary and Calgary Police Services. They have been with us all the time. We protest and demonstrate in Calgary because of the freedom we have here, the freedom we are denied back home. We thank you, Calgary. We thank Canada. We thank the police service and we appreciate the freedom we have in Canada. Thank you, everyone. Galatoom Israel qarree fi qeerroon keenya qabsoo ammaa kana kan hoogganaa jiraan isa warra hayyoota kana maaliif yoofaffatti baafta yoo jettan bayuu qaban ufagotti bayanii mootummaa kana dura dhaabbachuu qaban jechaaf malee duubatti sinambisuufi miti.